Kaan tokkoon deemtu sin deema dheedee deema. Asitti deemtaa suuraa? Dheedee deema. Mana hojii anatti dura. Nani si boon nani si. Suuraa kan takoo. Suuraa kan takoo. Melaanu irratti jaalattee masaanu melaanu irratti baafattee masaanu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoo teenya jirtanii. Walaa dhaamsa tokko isin dabarsuu dhufee kunoo akkanaa fi kanatti biyya wal jaalachaa turre innillee kaa lama jiru kanaatu kaa biyya baasee isallee fide jaartii fuudhee asii qaba. Jaartiin isaa tuni eega ilmaan qabdiif ilmaan abbaa lamafa qabdiif anillee sin jaaladha naan jee kalaas kaa jaalalti tun wanta jaalalaan taphachuun ta'u kaayii. Akkasitti anillee na xaxxabachu jira. Anis ammaan akka na fuudhuun barbaada. Kalaas yookiin jaartii hiikee yookiin na fuudhuun barbaada. Yookiin jaartii hiikee anis na fuudhu. Egaa inni bakka dalagaa jira bakka haa dhufu. Tanaan isaanii jaa Oromoo hordoftoota keenya. Kunoo kaa kaameeraa illee cufadhu. Kaameeraan kun illee akkanumatti haa ta'u hanga inni dhufu gisee inni dhufee dubbii tanaa barra inni haa dhufu. Nama dhufee. Oi. Maali ulaan bantu isa? Naani hin banaati. Hin bana. Kophaa taata. Ee barqabaati jiran jiraame. Akkamitti bu'aa maal jirtu? Maal jirtu? Waan mata namoota faara naasoo jira. Ajaa'iba. Maal tun? Kaameraan maali? Kaameraan kun hojii dafee hin kaa'e. Hojii dafee. Ee. Kaameraa hattee waa dalaguu jirtu moo dirama dalaguu Ee jirtu moo? dirama dalaguun. Ajaa'iba dura akkuma dhuftetti Eega. silkii illee haatu barte jechuudha akkaataa waa itti dalagan. Amma inta maal haasa'u jirtu? Ammaan tana. Yaani waan mata namoota faara laala. Akka itti biyyaa na fidde inni beeytaame. Akka biyyaatti na fiddees ni beeyta saa. Aagaa samte kullee ammaan tana sawwaan kophaatti waliin dubbannu malee akkaati kaameraa haattee namni maal naan jaa namni sun adeemta moo akkami? Laatu namni hin qabdu kaayitti ta'u waan namatti dalaydee irraan kaameraa kaa'e. Eeha. Bar kaameraa kana addunyaa guutuu argaa barate. Harkanii ree. Akkuma harkanii barbaadaa miti. Argani. Eeha. Laa sun jechuudha. Wanni itti yaaddan dubbiin dubbii kophaatti haasofne kun finnu malee. Laa namaaf Dhufteeti namallee alhamdulillah. Bakka darbee kan sirriitti. Eewwa alhamdulillah rabbil aalamiin. Ganaas gandaa sin gaafanne nagaa sin gaafanne hakumatti tun waliin bultuma horshanii. Eewwa. Duuba hakumatti maaltu kaameraa haattee wani jisin jee namaas gorse. Yaani namni nan gorsine waan namatti na goote faarraayin akkanatti dalaguu eegaleen jettu. Laa kaameraan ta'an ta'u hin fuudha. Laa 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 hin fuudhin. Hin fuudhin. Maali? Hin fuudhin laa laa fuudhuun ta'u. Isa Atis waan fayyaa jirutti malee itti himta. itti himta. Ee haasa'e. Booda viidiyoo kana akkam godhu deemta? Viidiyoo kana akka haalli guutuun ilaalutti hin gallakkisu deema atis ilaali. Atis itti waan namtaa. Ajaa'iba jiin dubbiin zamanaa kaameraa kaameraa ayyee maal rakkoon maal tun? Rakkoon rakkoon gaa akkamatti biyya na jaalatu jirtaa kasaa. Tama jaalaati. Tana gaachuun dubbiin bari kan duraan naafate biyya asitti wal jaalanna. Biyya wal jaalachaa turre. Biyyatti wal jaalachaa turre malee. An garuu an jaalatan teessan ammallee na keessaa hin banne dhugaadha. An dhuguma sitti himaa ammallee sin soba jechuudha. Obboleettiin hin qabachuu hin jekkuma obboleettii tiyyatti silaala. Silaa obboleettiin inni obboleettis ni qabda laakiin garuutu silaa jaalatti jedhuu baatte anillee jaalatee deemeen achi biyyi sun gaa biyya biyyarraa ta'e beekteera. Achi kaanee dhufne beekteera anillee jaalatee na fidee miti. Egaa biyyarraa hojii jeessi fidee. Biyyarraa Anillee na dhugaa fidee mi? sin jaaladha. Ammaa erguddaa wannan si yaadee biyya san dhuftee illee hin dalagattaa yoo fide karaa suutillee deemtee jechuufin si fide malee hangaa biyya dhuftuun hawwee kaduraan san jedhe kadur sanii. Laa ka dursanii miti namni ni qayyaramaa samarratti hin fudhadhee warkaan. Samarratti murdee. Namni ni qayyaramaa samarratti hin fudhadhee. Ani qayyaramtaa sun seene mana duubaas footoo hin seene. Egaa ammaan tanaan fuudhee. Fuutee jirtaa jechuus ni dhagi. Atillee naan himne ni dhagi. Hin dhageesse jechuudha. Ee ni dhagi. Ee ni dhagi. Hayyee hin dhageesse. Ammaan tana yoo jaartiin dhageesse ammaan tana. Guutuu waan biraa jiru ani kun fuudhee ilmaan lama qaba. Ati ammaan tana bultii tiyya kana fakkaasu adeemte malee haala kana jechuudha. Ammaan tana Aan bultiin ta'e akkuma diigamtuun barbaada. Akka diigamtu. Akkuma diigamtuun barbaada. Laa gaawwatee waan biyya namaatiin jiranii kan ijoollee ilmaan kiyya akkamiin godhoo? Kanaaf hojja atis akka obboleessitti kana ilaaltee jaalala teenya akka hara bulmaatti adeemtu. Laa akka bulmaatti hin barbaadin deebiin. Akka bulmaatti naan deebiin hin barbaadu. Akka bulmaatti akka jaartummaa sanitti aanu deebitu. Ani na fuudhuu. Akkanatti gammadna kaameraa hattee maqaan balleessuu yaaliin gammadna. Laa anis na fuudhuu. Yookiin dhuu jeeti sitti iyyuta. Laa akkanaati gaa takka ammaan tana irra gadi deebisu hara bakka raasisetti. Duraan Eessa na deebista? Duraan na fidde. Egaa duraan dalaa biraan si fidee mire. Eessa na Akkamitti si deebista? deebisa halaas. Eessa na deebista? Anjiki kana. Duraan na fidde eessa na deebista ree? Way duraan si fidullee bari. Ayi. Duraan si fudhan siin jee. Sin fuudhu naan jettee. Haa hangaa janaajeen Sin moo si fuudhu naan janaajeen malee. Laa janaajeen. Jaal sangaa duraan amata lama dura hojjaa turre. Ani nuyi sanbooti bultii ijaare duba maan tanaan akkam taare. Laa. Bultii diguwaatti. Bultummaa ta'e akka diigamtuun barbaada dhageesse. Haa kanaati yoo. Bultummaan ta'e akka diigamtuun Amma haala barbaada. kanaan haala kanaan amman tana wayii sii maal gaafadhu. Ayyaa. Atis hin dubbatin hin dubbatin dubbii tana. Akkamitti dubbachuu hin taane? Anumaaf si beekaa mire. Laa dubbachuu hin taate. Laa dubbachuu hin Kun taate. ammaan tana jettidha. Laa anta namnummaa naa dhagoo. Viidiyoo sanallee haqi. Laa naqo. Haqeeti. Laa naqo naqo. Dhaggeeffadhu. Tana suutumatti ilaallee wanni kun finna dubbiidhati. Amma Uu jettee iyyuta laa akka gurra kaayyadde. Akka gurra kaayyadde sitti iyyuta. Aa jechuun ammaan tan ganti hoo maal naan jenne dubbii kana argate. Warri Ganti? biyyaa hoo maal naan jenne. Ani akkuma isaan harkaan hin barbaadu. Akkatti na fiddees ni beeka warri. Akkatti na fiddees ni beeka ni beeka. Duba ammaan tan akkamitti godhare? Ani dirqama na fuudhuu qabda. Fuudhuu qabda. Na fuudhuu qabda seechaaf hin dhufechi. Jaartii taajoo akkam godhe? Jaartiin taan feetu adeemtuu feetu heekee akka feetan akka feetan na fuudhire. Hayi. Seechaan dhufee bar. Haa viidiyoon tun wanni hin taane dubbii ammaan tan haasuu dubbiin. Atiin tun ammallee ganaa tubra. Ani kun ammoo sin namas dur fuudhee dhalamuu yere. Ati amma ganaa ijoollee xiqqoo tana. Karaa laalatuma karaa boodatti kan namalee heerumuu barbaadde. Hin fadhu hin fadhu hin fadhu. Qabilaan aan dhala naggeetiin jira si malee. Kanatti gaachuun bultii nan diigan. Annama bultii qabu, annama fuuldura hojjaatu bultii diigamu akka isheen hin diigamne akka isheen diigamtu hin barbaaddu jechuudha. Maaliif nama ilmoo qabu an daa'ima kiyyaa'uun akkamiin godhanne. Akka feete goota. Jaartiin ammaan yoo viidiyoo tana garte anama hin dhiiftu jechuudha. Akka feete goota. Jara keenya. Akka feete gootaan jedhe. Akka goota. Akka feete gootee. Sin jaaladhinaan jettaa osoo jaartii qabdu hanga akkasi farraa faraddu telefoonaan hin beektu. Haa telefoon daatoo. Hanga telefoon akkasi farraa faraddu san hin beektu. Telefoonaan jeeqaan san janaa janaa dhagaa yoo awwaan. Janaa janaa rabbi kana sodaattu akka rabbi tokkicha kana sodaattu. Kuran maan tana asitti baran asi yaame jennee bara. Si yaame. Hokkoo jechuudha dhufte maan tana haalaan akkasi jiru kan gartee mire. Ammaan tan biyyi jiru tunis biyya Yemanii biyya bakka wasarra. Inni beeka akka biyya bakka taates ni beeka laakiin garuutu osuma akkas beektu na yana jente achi na shitti ani tun dhoonya taafin daf seetti argite bara akka biyyatti na jaalatta osoo biyya na jaalachuu jirtu kottee osoo jaalallee qabnu kottee as dhuftee fuute hayyee fuudhettee natti hin himne hangaan biyya Ati hoo jiru. biyya tan dhageenya ani gasa finta. An biyyatti hin dhageenye biyyatti hin dhageenye silaan biyya dhageenye hin dhufa hin dhufa silaan biyya dhageenye. Hayyee na hayyee gammaan tan akka gootu godhe feetu feete akka feete godhe na fuudhu qabdu. Uummata naannoo wallaa kanaan waan jireenya miti kanaaf uummata naannoo uwwise. Ati ammaan tana dalagaan si oofa dhaggeeffadhu. Nan oofin nan oofin. Dalagaan si oofaa dalagattee takalaas suuta inni wal Nan oofin nan oofin Sidaa? nan oofin hin barbaadu. Barsiin fuudhu hin jenne. Anna fuudhuu irraa hin ajaa qaba hin barbaadu dalagaa. Dalagaa si oofatin Hin fadhu baasee dalagaa. takka booda itti ilaallee dubbii tana akka mana goone malee ammaan tan gabbaatee dura kanaan gisee mana fuudhii akka akkana gootee biyyarraa na fiddee jettee ammaan tan gisee ammaan tan na qabdee ati ammaan tan bultiin kellee ni diigamti. An daa'ima kiyya ni guddiftaa kunta daa'ima tiyya. Eebiif guddifattee Ishee guddifattee. eebiif guddifattee darjaan keessa narra laalte kan hin Ati daa'ima irraa keessa daa'ima illee jaan guddisu jechuudha. kan hin daa'ima keessa guddisu narra laalte sababa narra laalte si ni guddiste. Osoo Narra hin dalle. Osoo jaartii oofi daa'ima dhiisii jettee illee qoyyaa jaartii daa'ima illee baas gisee jettu. Ammaan tan an jaartirra daa'ima kanatti irraa natti fardiidha. Daa'imni Daa'imni akkasi fardi ta'a. Daa'imni si fardi taatus Jaabinni si faradde ni beeyta kaa faradummaa akka telefoonaan akkasitti faraddee achi na fidde san ni beeytaa miti. An daruurra akka tana footoon barbaada. Daruudha. Akka tana footoon barbaade. An tana haati na fuudhu baatte laal harka quba kaayedheetti iyyuu ta'a. Aboo gosi amma warra Biitti tun ta biitti tun ta biyya maaliiti biyya dhalaati. Hangas ni beeytaa miti. Uujoo maalti fidee silkiin iyya tokko asi. Telefoona keeti jinni nagarre. Estaas. Nagarre telefoona keeti. Maali ammas ta biraa fiduudha deemte moo akkam? Daawwatii firaa akkasii deebisa kan bakka. Na deemsin hin barbaadu kun mana kee harka miti. Naaf ijaarsin ta'e waliin dhiifnu dhageesse. An takka daawwatiin karaa biyyatti argamu danda'an. Karaa miti argite. Daawwatiin karaa biyyatti siin. Fayyadilmaan fayyadilmaan biyyatti argadhu warra kasan irratti. An akka ta'eef jaartii jaartii du'aatu jaartii na fuudhe. Bas yerummaan jaartii ishee na fuudhii dura wal jalaannaa an sitti kijibee horuu dura wal jalaannaa wal jalaannu siin jedhu siin jenna. Dhugaadha mallee si janaajjane. Ammaan tana erga dhuftee ilmaan kiyyaa fi jaartii illee garte. Ammaan tana gisee gabbutee jaartii fi na fuudhee tuna miti maal fakkaate. Laa Naaf illee yaadu deemu. si maali yaada gaangaas yaadullee situ wanta gadi beeyte. Jaalladhu si fin dhufeen siin jee bara ammaan tana. Yamma na sirkuma jana haala sikiri yamma waa hedduu keessa jira. Laa telefoona kan nani. Yuutuuba fi waa hedduu keessa jira. Allah tanaas ni ni dalaynaa hojjettee tani sossobdee na fiddi. Inti deena Ni gaariin dalaynaa haa kootu hojii diraama deena dalaynaa jettee na fiddi. Diraama dalaynaa hojjettee na fiddi deeme. Yoo telefoona hojii maal godhu? Telefoona kee telefoona kee hin kan irraa barullee hin kan telefoona kee narra jira irraa barullee hin kan. Kan nu. Hin kanne. Haa fi jimuun hagi amma dan. Hin haqu. Viidiyoo kan televiziyoon hegi. Hin haqu hin haqu hin haqu. Sun haqu hin taatu hin haqu. Haguun taatu. Hin haqu. Akkam godhu? Akkam goota? Akkin godhu sin garsiisa guun gusanis garsiisa. Ishii garsiifte immoo? Dandeettii garsiifte immoo? Anumaa harkanii. Qilleensummaan kun harko akka itti jirtus. Ajaa'iba! Waan kana Maaliin waan garsiifte? taatu wallaahi dubbiin warra viidiyoo waraabdee wanni godhuun daran ana hammeessite malee akkanaan qarqara kee hin baane akkanaan irraa si fageessu ana godhu jirte malee ana ammaan tana yaada yaada as galee biyyoon tun ammaan tana dhuftee akkamiin godhaa maaliin si godhaa jee ammaan tana si yaadu turu kana gati amma deebitee natti yaaddee amma bultii ana diiguu barbaaddu ana maal fakkaatee ammaan tana. Maal fakkaatti? Silaa waan fakkaattu beeyte. Ammaan tana ammaan tana ammaan tana dubbiin jiratin ammaan tana. Ammaan dubbii guddoon tolu. Telefoona jenaa kanni. Telefoona jenaa. Telefoona kan nu. Hin kannu telefoona kan. Yuutuuba keessa jira. Waa hedduu keessa jira. Halas ni deema halas irraan deema. Isin irraan deema. Eessa deemta? Tokko deemtu bitaa naayi. Wallaahi hin deema hin ta'u. Eessa deemta ree? Ati silaa eessa deemta? Laa hin deemtu hin deemtu. Hin deemtu. Ani quba kaayyadan sitti iyyata. Akkanaa As na fiddee eessa deemta? Telefoona kiyya naa kanni. Telefoona Siraan kan nu deema. sin jee. Telefoona sitti si kan. Eessa deemta? Telefoona maal godhu? Telefoona kan. Telefoona kan. Wanti nuti wanta kan hin gubuuta. Waan nuti dalagu jirtanis gubuuta. Yuutuuba isaa bu'aa. Yuutuubni maal si godhe? Bara ana bara kasiyaan. Akkam jettee na fiddee waan na jettee na fiddee ni Egaa an diraama wajjin dalaynaa hortuu Diraama dalaynaa hortuu nan jette. Yaha. Sisniin fuudhaa nan jette. Yaha. Fuudhee hin jiraatee waan natti hin ta'e. Fuudheen tin jira egaa aangoo aangoo qabdaa hin ta'a. Inni Hin dhageenye. An fuudhaa sun Aboo mana dubbiin tolu deeman lameen. Eessa eessa deemta qoy? Laa laa. Eessa deemta bakka Aboo takka deemtu bitaa naayin. Oo jalsitti iyyuu araba kanas iyyaamu ta'a. Bara kanallee nu turaa fuudhiti. Laa kaameraan fodhu kaamera naa taa'u. Haa ta'u. Haa ta'u ee kaameraan. Laa aboo kaameraa hin taane. Kaamera naa taa'u. Laa laa. Eessa deemta? Ati laa eessa deemta? Laa aboo mana dubbiin tolu. Oo jalsitti iyyaa tokko bakka jedheeti uummata yamanii kana si yaame. Maalitti? Si tumsiisu ta'a. As keessatti. Maali? Si tumsiisu ta'a. Ajaa'iba. Eeba. Khalaas gammaan tan hin deeman bor hin tolu. Waraana yamanii kana si yaame si tumsiisu ta'a. Eessatti deemtaa siin deebi'an. Silkii kanallee amma nu turaa fuudhiti. Hin cabsa wallaahi. Maal agarsiisa tolfaanni maal si godhe? Maal si godhe? Maal si godhe Maqaan tolfaanni? billeessi ta'u. Waa takka sin goone tolfaanni. Dibdee kanaan tolu. Laa laa tolfaanni waa takka sin goone. Maal illee? Tolfaanni takka sin goone eessa deemta qoy. Hin deemee nama nan. Na fidee eessa deemta? Wallaahi sin tumta kan mana keessatti amjihaatti akka akka bira sun godhin. Waa takka nan gootu. Laa Waa takka nan gootu. Ani Laa. maal sin tursiisin? Laa hin deemtu. Ah, si Hin amma deemtu. maal qabdoo? Hin deemtu. Haa eessa deemta qoy? Na tuffatte moo? Laa na tuffattus biitti tun tola laa ni beeytaa mingas. Jaartii fi Sin tumsiisu ta'a. nafuun Laa sirkaan sin yoo tumsiisu sir. ta'a. Sin tumsiisu ta'a. Laa lakkii. Laa laa sin tumsiisu ta'a. Wallaahi eessa deemta qoy? Laa gaa. Eessatti deemta? Bakka deemsan bitaa naa as na fiddee qoy eessa deemta qoy? Ati dhugaa. Eessatti na dabal? Agartaa Laa. ni miti. Oo jedhan silaa wallahi si dirmasiisu ta'a. Maal? Yamanii ta'a. Dirmachiisu ta'a, uummata. Ammaan tana. Qabii uleen si cafaacha. Akkam barreessu godhee siin dhowwu. Ulee illee na tumuu hin dandeessu. Dubbii kanaan baasanii dubbii kana gabaabsinee akka inni dhageenye akka jaartiin hin Dubbii dhageenye. akka akka baatu siituuf godhe dubbiin akka baatu siituuf godhe hin beektaame. Laa suura. La eessi deemte. Hin deemu dura hin deemu. Har tokko hin deemtu. Hin deemu. Har tokko hin deemtu. Laa. Eessi deemta huu jaarsi iyyuu tolaan. Amma nan telefoona. Eessi deemta qoy. Amma nan telefoona. Telefoona hin kan. Telefoona kan. Hin kan telefoona. Uff. Telefoona ammas maal keessaa qabda telefoona? Kaameraa fuudhee amma nan kaameraa waan jiru. Kaameraan fuudhu kaameraan eessatti hin fuudhu. Eessatti hin fuudha? Eessatti hin fuudha kaameraan. Har tokko hin deemtu sin dabala eessi deemta. Eessatti deemta? Eessi deemta. Waan hojii qabdu. Nani si boonu deemtu. Suuraa kan tokko.